السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شبابي في الله دي فمن وامن ديمي قدام كتي ورابو جمري جادا إيقا كسو مجرون بيامبا تندودا ربي أبصاف سباتن وكينو صبرين وكينو إن الله مع الصابرين. واي صبري رادو بچو وربادين الرا نمي أبصا كبو نمي صبري كبو واهند تدفا واهند كسترا والله نمي جرو واحد وركا جتشادا كناف akkuma makmaaksa Oromoo keessattu obsaan hannaan goromsaa dhugaa jedhani. Kanaaf obboleewwan koo biyya hambaa kanatti waa hedduun nama qunnamaa, waa hedduu subhaanallah, waanti kaan barumsa namaa ta'a, waanti kaan obsa si barsiisa, waanti kaan baqqaa subhaanaka yaa rabbal izzaa. Wallaahi alcaziim namni duraan qalbiin isaa gogullee akkatti qalbii isaa rahmataa namaaf godhu akkatti nama laafu nama barsiisa. Duraan qalbiin isaa dhakaa ta'e illee nama laafuu banaa jechaadha. Biyya hambaa kana keessatti wallaahi wanti nama hin guxxamnes nama hin gaxxamne nama hin qunnamne hin jira jedhee yaadu. Kanaaf wallaahi rabbummaan sabriif sabaatan hundi keenya nu haa ijaaru. Nama obsa qabu immoo hundumattuu dhufa jechaadha. Namni jiru hundumaan argaa. Kanaaf waa hunda keessatti rabbi obsaaf sabrii nu haa kennu. Obsi bayeessaa. Waa'ee sabrii kana gaa hin himnoo jennellee himnes waan itti baanuu miti. Awwaalashee rabbiin haala amala keenya nu haa tolchu. Namni haala qabu bineensa waliin humbuna. Kanaafuu rabbiin haala amala nu haa tolchu. Namni haala qabu, namni amala qabu guyyaa qiyaamaa nabiin rabbi sallallahu alaihi wasallam afaan akkuma isaanii akkana godhani. Kanaaf inshaallah akhlaaqni kun bakka lamatti qoodama jedhan. Tokko nabiin rabbi sallallahu alaihi wasallam, tokko rabbumatu subhaanahu wa ta'ala ganama mannaanu uumu innaanu kalqu waliin nu khalqa. Tokko immoo abbichumatu booda keessa kassabatee baratees haa ta'u nama gaarii jaarattas waliin oolee haa ta'u waan gaarii dhagahee baratee dubbisee of jijjiiruun isin mala. Kanaafuu alaa kulli haal akhlaaqni kun bakka lamatti qoodama jedhani. Rabbiin akhlaaqa keenya haala amala keenya nu haa tolchu. Hamtuu sharranyaa miqqanyaa rabbiin nurraa haa deebisu. Ofii immoo amma dandeenyu nama khayrii nasiyaa khayrii namaaf himu khayrii hojjetu khayrii irratti umrii isaa fixu rabbiin nu haa taasisu. Nama kamiifuu khayruma yaadaasin wallaahi khayrii namaa yaaduun khayrii hojjechuun dunyaa garaa nama fayyada. Namni nama miidhuudhaa yaadu, namni nama zollomu dhugaa rabbi guyyaa qiyaamaa hunduu wal ga'a jechaadha hojii isaatiin. Asitti afaan Khaaliqa tokkicha malee hin jiru. Inni kaan nama miidiyaa kanarratti na argamu, inni kaan wal arrabsaa, inni kaan haadha abbaa wal arrabsaa, inni kaan qullaa dhufaa, inni kaan surree keewwatee dhufaa. Safuu gallakkisee Oromoon keenya safuu qabdi, daangaa qabdi, gadaba qabdi. Nutuu gadda keessa jirra. Obbolaawwan keenya meeqatu masgiida rabbiitti tosa gaduu deemanu meeqa shaahidee ta'e rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Rabbi fuula ifaan isaan haa ilaalu. Hajirii shaahidummee rabbi haa kennuufi. Mee gammachuun maaluma nutti dhagahame namatti sirbinee of wallaallee ofis arrabsiifnee maatii keenya biyyatti arrabsiifna. Haatiif abbaan keenya qaqqaaliin gaggaariin sun nu inni guddisaaf jecha malkii isaa nuti jijjiiramee rakkatanii nutti cabanii qolashaa keenya nurraa miiccanii akka inqulaalitti nu waan kabanii ilmoon koo yoom guddattee bakka naa geessi, ilmi koo yoom guddatee bakka naa gaha jedhanii isaan faana taabanii sadarkaa kanaan nu ga'ani. Nuti immoo guddannee amma nama taanee goromofne jennee yoo rabbii keenya daangaa namaas daangaa rabbiis cabsine gaafa gaabbi nutu jira jechaadha. Wallah kanaaf miidiyaa irratti yaa warra dhiilaa yaa warra dhalaa hundi keessan rabbi keessan sodaadha. Warri wal zullumtan, warri wal arrabsitan, warri waan hin taane walitti dalagdan rabbi keessan sodaadha. Barumsi khayrii guutee ulamoonni munni hidhattee kaatee bakka hundaa yaa nama barsiisti. Barumsa kanneeftanii achirratti wal nyaachuu
wallolu waa'ee gandummaa ايش فايدة هذه ما لهم سني فايدة من ربي كيسان صداد أولين نبينا أبولي وناثرة الدنيا قبابتو كان حرتي بروتاي كان الراديم نو يوم بيكنو والله أمني نبي محمد كوني عمرين ساتو تكادا بني آدم كوني يواتم قدتي وقا جاتما ترباتما جاتما كان اندر من ربي توقع جلان صلى الله عليه وسلم نبي ربي شافي الأمة يا بريدا جكولا صلى الله عليه وسلم ورا اللي الدنيا كانت ترغون نونان جني ربي جنة كيتنو أغرسيسو إسانو نبي ربي كينيتو takka of guddisanii takka nama akkanaati jedhanii beekanu jechaadha. Xiqqaa guddaa hundumaaf itti qabanii barumsa gaarii barsiisuu malee hundumaa haala gaarii fuula gaariin simachuu malee wallaahi isaan namni laa ilaaha illallah jedhe tokko namni maqaadhaan musliima jedhu tokko diin isaas hin arrabsiisu maatii isaas immoo war biyyatti hin arrabsiisu. Rabbii keessan sodaadhaa keessattuu yaa warra shamarree yaa shamarran keenya yaa shamarran musliimaa ganaa haadha ta'uuf teessa ganaa haadha mana namaa ta'uuf teessa axxayyibuuna lixxayyibaati gaggaarii warra gaariif jedhe rabbiin gaggadhe khaabisuuna khaabisiiti wal gaggaadhiin immoo warra gaggadheedhaaf jedhani axxayyibuuna lixxayyibaati khaabisuuna likhaabisaati wallahi gaggaarii warra gaggaariif gaggadheen immoo warra gaggadheef jedhani أنا سنين جد أدواي كودا ذكري كودا warri bultiin ijaarannes yaa rabbati bultii gaarii bultii gammachuu bultii hara galfii naa kenni jedhe ilmoo gaarii naa kenni ilmoon galeetti hara galfadhu kan dunyaa karaa bultiin itti gammadu kana aniif inni nagaa walitti dhufnee gammannee jiraanu du'aa godhu akkatti rabbii kee kadhu malee miidiyaa irratti qullaa kee baate likiskisii kana faana sana faana durii baata lakka akkas ta'edha. Wanti si buu tokko hin jiru jechaadha obboleetti kiyya kabajamtu jaallatamtu ati nama gaariidha dubartii rabbi kabaje nabii rabbi kabaje sallallahu alaihi wasallam nabii rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa hajjatul wadaa dubartiif salaata maanaa dhaabanii deeman jechaadha. Kanaaf namni kana muluun dubartii dhum keessaa bahee namni immoo akkamitti waada qabu obbolaa qabu wadaadaa qabu firandootoo qabu akkamitti haadha nama arrabsa rabbii keessan sodaadha. Abaaramaan nama haadha nama abaarsee nama haadha nama abaaree haadha fi manatti arrabsisuudhaan haati keessan kabajamtu kan rabbiin kabaje jeezaa haadha rabbiin Allahu akbar ol fuudhee jira. Sahaabaan tokko nabii rabbitti sahaabaan tokko dhufee eenyutu tola ooluu jennaan ummuka jedhaniin ammas lammaffaa eenyutti mee tola ooluu yaa rasuulallah yaa rasuula rabbii eenyutti tola ooluu ummuka jedhan lammaffaa ammas sadaffaa ummuka jedhan eenyutti tola ooluu ummuka sadaffaa tokkoffaa haadha kee lammaffaa haadha kee sadaffaa haadha kee arfaffaa irratti summa ubuuku jedhanii. Kanaafuu sadarkaan haati qabdu si baachuudha jecha gara ji'a 9 guutuu wajjin cinqamte nyaanni si faa'uufi fooliin adda addaa naatti bee wal cabsaa jeezaa nama dhala haadhaa kana warra dhalebbee keessattuu jechaadha. Wayii rabbiin haadhotii warra jiran kan rabbiin umrii isaanii hadheeressu warra addunyaa kanarra jiran kullii haadhotii rabbiin jannatal firdoosii warra du'an jannataa yeroo fi warra jiran immoo rabbi umrii isaanii nu hadheeressu umrii isaanii kee irratti nu haa tursiisu. Yaa obboleewwan haala keenya amala keenya haa tolfannu hiriyaas immoo filachuun dirqama. Namni hin jiru hin jaallata hin jaallatama jaallachuunis jaallatamuunis waan jiru nama immoo filachuu qabna. Kan namni kun nama imaana qabu nama bultiidhaan haa ta'a nama baruuna fayyada jettan tokko ilaalladhaa malee kanaanis ishee sanaanis ishee kanaanis ishee maal abboo sinoo tokkittiidhaan meeqatti heerumtu sin kanaanis sanaanis ishee jettanii qalbii namaa qooftanii qalbii nama tokkoo cabsuurra kaabaasan diiguu wayii akka jedhan isaanii hadiisa kana muluun keenya walumaan baranneen beekna. Qalbii namaa cabsuun gadeedha. Haaquma jirtuutti himaa qalbii ilma dhiiraas yaa obboleetti islaamaa qalbii ilma dhiiraas hin cabsin. Atis yaa obboleessa kiyya qaalii yaa kabajamaa kanaanis sanaanis hin jaaladha jettee rabbii kee sodaadhu. Qalbii dubartii hin cabsin. Dubartiin miskiina. Wallahi yoo booche yaa rabbi jettee yoo booche mimmaa ishii si qaqqaba dhugaa rabbiin siin jedha. Jaalalli dhugaa badaadha yoo jaalattan nikaa hidhadhaa.
hattaa aslan jaalalli dhugaani kaan booda dhugaa rabbiin sineema gaaf sana ta'us namni hin jaallatama kun waanum jiru ta'us daangaa rabbii daangaa ardiif samii yoo eeggataa deeman malee nama rakkisa. Kanaaf rabbiin koo si waliin haa ta'u bakkum jirtan nagaaf rahmanni rabbii si waliin haa jiraatu. Rabbii akkasiin jaaladha sin kabaja nu jajjabeessaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.